maqaan kiyya Nasruddin Hussein Badaso jedhama biyya Turkii magaalaa Istanbul keessa jira. Medical faculty baradhaa jira waggaa sadaffaa keessa jira amma. Afaan isaanii Turche jedhama. Turche kanaan baranna. Afaan keenya immoo achi haala baay'ee asuraa yoguu deemne afaan keenya dagachuu ni mala. Kanaafuu si gaafatani aadaan kee akkam afaan kee akkam mee afaan kan kee irraa nuumuu dandeettaa nu barreessuu dandeettaa akka hin barreeffamu nutti agarsiisuu dandeettaa uummanni keessan maal nyaatan maal uffatan akkamitti jiraatan jedhaniitti nama gaafatan. Ati immoo aadaa kan kee yoo hin beekne aadaa nyaata kan keetii aadaa fuudhaa yerumaa kana yoo hin beekne akkamitti ibsuu dandeetta nama aadaa hin qabne jedhamteetti. Beekamtaa jechuudha. Nama seenaa hin qabne jedhamtee beekamtaa. Bakka jiru hundattuu waa'ee keenya sirriitti beeku qabna jechuudha.